ammallee tufaa jaalchumii diinatti geerarsuuf dhiyeessa is waliin turtii gaarii sanii jee. Wamaa jirtu qabsoon xumura diddaa gabrummaatti fufa injifannoon dhiigaan ni dhufa turree jaalan dhiigan tattaalalan galmaan ni keenya infaara Itoophiyaa afaan qawween ijaarame afaan qawween diblee Oromiyaa walabaa ni ijaarra lolaa baranna barataa lolla injifannoo uummata Oromoo. Yo hamile jirate hamile ni jira haye gato amada gai dage fadu jenne ya bahuna guri gurra sodado amada gai dage fadu ya bahuna guri gurra sodado amma uno mali biranjiru amma wabo kabatu mali biranjiru hundi kenya jolene romo wabo kabatu warababi sarenis gama hawanya tolato warababi sarenis gama hawanya tolato araram ninjiru mangutuni kenya samanura dabatu mangutuni kenya samanura dabatu roro ni samate kachi salamitia amma kawe betacho roro ni samate dadalo iman aderan kiya jolberana hundinu kawe betacho rana babani ti barento hundinu kawe betacho Maldirani dune gowa wanu se te kono amma aduni tidite gowa aduni tidite kono akahantuta ganama babbaye guyaaron nitirobe bolla isaati maan cufe galgala babbaadha gala dhufe bolla saa kimni duuba cufe adawiin bakka seentu dhabde Kanan jettu dema waninaan jettu nega ya bekunu amma khalesa so akka khalesan taubanne yo nuti ganu banne katija daddalo orsale rakome ka isinin bana nadagaya yo isinganu batani sabni khenya akka khalen tau tokollenu khanana hubado yo isinillen akka khono isini tau betani wasaditul awwal lamitiya afrafamme itisini tabalana dagefado nama waka godanne kamsa waka godatu dinne nama waka godanne jalade mutu aduta nanutti base lamma fana lage dume ya katita lamitiya ilmana derankiya ilman borana sinimbana lamma fan amantidan nukokodani addan mufafachasani barameka gauruman no wa'lani lamma fa oromona mantinin kodamo lamma fa oromona mantinin kodamo katicha lemitiya oso hirira tarre galtani dabba
dubbatani sadaffaan si imaana dhaggeeffadume sadaffaan si imaana dhaggeeffadume kuni boorana kuni wallagga jaaniiti kuno akka nama nu jaalatu maqaa keenya baafatani naannummaadhaan nu qoqqoodanii addaan nu facaasanii nu fitanii yeroo yoo hamileen jiraate yoo isinilleen duuba oromoof dhaabbattanii kan suguuttanii oromoon oromoof ta'uudha malee oromoon lammiif ta'uudha malee amantii fi naannummaan ta'uu yoo dhiiftanii qabsoo kana qabdanii galmaan geessan malee amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda amaanaan sinitti dhaammadda yoo isin hayyeena jalaa jettanii mee hayyee waan jenne gaa shamarran keenya bitanii laala mee callee waan gaaracheessu manguddoo teenya gatanii kachicha lammiiti yaa imaama waan gaaracheessu laalee dargaggoo teenya bitanii mee laalaa filaa waan gaaracheessu kana hundaayuu numaan obse dhageessa kana hundaayuu numaan obse gudeeddaa akkamittiin obsuu danda'a waan hin ta'iin hin qabnu biyya abbaa keenya irratti saamanne biyya abbaa keenya irratti xiqqaanne maddii lafaa qabanne osoo biyya qabnu lammii biyyarraa baqanne baala mukaatiis nyaanne yoo dhabnellee kooka bulle waaqa keenya kadhanne galuuf teenya rabbii keenya kadhanne gammachuun fuula keessan irraa mul'atu gammachuu bilisummaati fakkaataa yaa saba koo hadaraa galuu lakkisaa kachicha lammiitiyya isinin dhaaltota qabsootiin baana yaadaddaa godhan kalee koofanii kadhaaltummaa irraan tana lafee fi jabsanii dhiiga fi dhangalaasanii dhaaltummaa irraatiin si gayansaniin baana'anii meessa jiranii osoo akka nam tokko jiraatu fedhanii saba ijaan arganii osoo isaan hin beekanii waree gangaa dhabangaa lubbuu isaanii takkitti isinii kanaaf jecha dabanii hadaraa oggaa galuun isinitti dhufte kana qalbii teessan keessatti akkanaa yaadattanii waaqattiin sinimadda na dhagaya yoo isin irbuu seentan tana gantanii saree kaleessa lammii teessan nyaatte yoo nyaachiltanii ganda lamaanittu yaa boojjee kunoo sittin tolini yaa ardiinaa dhagayi himadhee tanaatu asiin eege aduu warraa tana natti baase ani hammanumaan jechuu deema waan inaan jettuun eegaa anilleen obboleessuma keessanii maqaan kiyya kunoo sunnii diinaa
keeysatti wal agarraa yoo wareegamnes ardii waaqaa taha san tamara waaqaa taha inni nam tokkolleedhaa irratti hin banne san irratti wal agarraa waboo jirtu hin dhageenye sagalee hin dhageenye waboo jirtu sagalee keessumaa gololchuutti adeemnu sana taasisee sirboota garaagaraa aartist boonsaa agarsiisa jajjabee sirboota sagantaan kennan mallee kanaan dhaabannee akkuma cuufee jira gidduutti agarsiisa komaandoo yuushuu wanti cufti ni jira amma keessummoota gololchinu gara hojii keessanitti turtii gaarii walitti deebina.